waa'eedhuma Oromooti gara caalu. Oromooni akka alaqaa Taayyeen fa'aa jedhanii sobanii uummata alaa dhufe miti. Uummatuma biyya Itoophiyaa keessa turedha. Kan jiraateedha. Kan dhalateedha. Dhaloonni Oromoo ammaa akka tiimii kuwaasii tokko taphatuuti. Mo'uu qaba. Mo'uu jechuun qawwee duwwaa miti. Mo'uu jechuun karaa amalaas, karaa hoogganuus, karaa kana hundumaa cimee hoogganuu qaba Oromoon. Oromoon immoo nama Itoophiyaa hundumaa wajjiniin walii galuu qaba. Jaalalaan, wal hammachuudhaan Itoophiyaa geggeessuu qaba Oromoon. Dorgomaa dhiyeessa dhufutti kan dorgomu immoo paartii tokko ta'ee miti. Yoo dorgomu akka bulchaa gammachiisaati kan nama tokkooti. Waggaa 83 garuu dandeettii qabaa. Masaan koo ilkii hojjetaa. Dhanni koo sirriitti jiraa. Waan baay'ee mataa koo keessa waan jiruuf isa warra Itoophiyaa kan biraatti himuudhaaf Oromoon isa durii illee ammaallee caalaa akka guddatu, ijoolleen isaa akka isheen guddattu, uummanni Oromoo akka bal'atu, uummanni Oromoo akka sooromu, akka hundumaa nyaachisee ofii isaatis nyaatu gochuun barbaada.